Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo nyaachaa harka boona jirra jirtu hordoftoonni michuutu. Nageenya keessan badhaadhaa uummata qashtii isiniin jedha waliin dachaanee wayi ayyuu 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 irraa dhukkee kaasee irraa sayidooni. Mee viidiyoo tana daawwannee waliin dachaana inshaallah. Waliin dachaan egaa. Ajaa'iba. Balaa boostee dullatti san bira deemta Ramaayaan deemtuu hojii bira jechuu turte jechuudha. Akkamitti dhiistee deemta Sumayyaan dullatti midireeshuun jechuu turte ayyuun. Hoo jedheeni kaa'uleedhaan gurbaan. Maaliif namni hagatti kabajaa ofitti godhu wayya. Hagatti kabajaa ofitti godhu wayya maal jenna? Yoo mizaanaa fi yoo gizee hunda yaa'ii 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 godhaa oolani maafi faayida. Har'a immoo na hiikuu qabaa. Sayid akkanan na tumee jette. Ay guyyaa takkatti nama ni kani kaa dhiirtiin uma nama tumti. Immoo isiin ofii itti heerumtee kaatee ofii jaaladhe jettee balaa akkas buuftee kaayate jaartii isii jalqaba jaartii isaa isii jalqaba arrabsuun noorii guddoo ta'uun qabu. Ta'uun qabu. Feetu dulloonti ijoolleedha asumayyaanis bari xiqqoo ijoollee lama deessi malee xiqqoodha. Nama dullachaa miti. Jechi akkasii sirrii miti. Amma feete osoo dullattis taate jaartii isaati ganamaati haadha warraa isaati dullattii faana deemtee maal faana deemtee jettee balaa buusuun maayinfa akka yaada kiyyaatitti. Yaani of tasgabbeessuu qabdi ayyuun. Leengadduma heerumtee amma yoo na hiiki jette. Wallaahi rakkoo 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 gurguddoo. Anan taa'eetuma ija qulum qulum odoo godhu jiru namatu na bira jira taa'eeta akka nama yaada aaree taa'ee jira. Odoo aareetuma taa'ee warruma bira viidiyoo kana waraabee warri qubanan qaban jechuudha. Taa'eetuma taa'ee ija qulum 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 gochuu jiraane sagalee boodaan tana irratti hidhe immoo deebitee duruma jechuudha akka namaa yaa'anii gizee sammaraatti sa'iti malee namni jiru jettee mucaa isii jaalate wabii dhiiftee balaa meeqa buuste. Wanni dubartiin beekuu qabdu hanga feete dhiirtis nama jaalatu ofiifis jaalatan guyyaa takka dhiirtis tumuun hin ooltu waan kana beekuu qabda namni hundinuu. Maaliif hanga fedhe jaalalli jiraatu gaafa takka dhiirtii masi dhoofti. Immoo gaafa takka si dhayani eebadanii deeman suni waan taatu miti. Yaani bultii jechuun ta amma seenanii amma bahanii miti jechuudha. Amma seentee amma keessaa baatu amma itti dhuftee amma keessaa lixxuu miti. Obsi habiibti immoo arraba dheerate. Arraba dheerachuun gaarii miti. Arrabni hanga kunnoo gaalawannaan eega dheeratuun sun sirrii miti. Feeta dullattii taate feeta dullattii ta'uu baatte jaartii isaatii maal si galche inshaallah dullattii maaloo maalichoo maaloo afaan kee adabattiin teessu inshaallah. Jaalattee itti heerumte Sumayyaan jaartii isaati hangafateeti yoo loltellee isin mirga qabaayyuu. Dhugatti akka dhugaatii yoo deebine an Sumayyaa waan sayidiin akkana taatee as ooftee as ooftee as jira jettee as jira jettee waan sobduuf tamtu naa hin ta'in malee Sumayyaan mirga guutuu qabdi akka feetetti balaa feete buuftee sayidoon loluu. Maaliif isii irra fuudhee jaarsa isiitii abbaa ilmaaniitii akkas dullattii san biran deemtu maaloo san biran deemtu inshaa Allah maali maal jechuu intaa wanni akkasii ofumaan jaaladhe jettee dachii meeqa baastee buustee. Itti heerumte. Sumayyaanis wal taanee jiraannaa akkas jechuu turteenii jechuudha gizee duraan Sumayyaanis viidiyoo irratti. Baay'ee si kabajaa, baay'ee maaloodha jechuu turte gizee durana, gizee isaan wal fuudhuuf deeman, osoo wal fuudhin ture. Amma maaltu galee jennaan dullattii fi jinnii fi hayi. Sumayyaan ammas waan ayyuu caalaa ijoollee fakkaatti bara. Ijoollee silaa ijoollee xiqqoodha. Laakiin Sumayyaanis nama guddaa miti. Ta'uu guddaa, nama guddaas yoo taate, dullattuma sanuu yoo taate, jechuun hin qabdu jecha akkasii. Waan hin barbaachisne akka anaatitti, ilaalcha kiyyaatitti ta'u. Hin ta'u maayinfaa. Hin barbaachisu wal arrabsuun. Arrabni keessaafuu dubartiin arraba dheerachuu hin qabdu. Naamusa godhachuu qabdi. Addab godhachuu qabdi dubartiin. Hayi. Maal hanganattuu dhuftee lallabde mi'attiin? Suuta deeman suuta qoreen nama waraantii jedhan. Akkasitti Oromoon akkuma mammaaktu. Immoo hagana lallabuun tuni maqaa ofiitiif jettee akkanatti fakkaattu, ayyuu maqaa ofiitiif jettee buluu qabdi. Waan fedhee ta'e afaan baaftee, afaan lallabdee, Sumayyaa arrabsitee kaan jettee gisee warra qalqallattee, dubartiin qalqallattuun gaarii miti. Qalqalatuun gaarii miti. Bas afaan ofiititti adaba naamusa godhachuudha. Hanga dandeessitti jechuudha. Of naamusa ofii godhuu. Maaltu sii ga'e dulloomtee dhabaattee wayi jaartii isii taate masaanuu isiitii miti. Bas afaan ofii qabattee usuudha irraa. Jaartii isiitii miti bara. Yoo naa taate jedhee fuudhee haadha ilmaan isaati kabajjaa godhuufii qabdi. Okay? Masaanuus yoo taate kabajjaa godhuufii qabdi haadha namoomaatitti. Maaltu si ga'e yoo deemee barbaade jechuudha. Ofii feetee itti heerumte gara akka inni gama gamana deemu, akka rakkoon takka dhuftu gaafa jaarsa namaa heeruma akka rakkoon takka dhuftu shuuriidha. Hin wallaalan jechuudha. Immoo qalqalachuun gaarii miti. Qas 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 jechuun tuni afaan balaguun sirrii miti. Hayi. Maal jechuun inshaallah. Ayya. Dagatte ulee tanam beektuu laata isiin. Arraba dheeratuunsa kanan jaalatu dhiirri Arsii kun hin beektami. Yaa intala maal taate? Nama arraba dheeratu hin jaalatu. Tsabaayii yoo waliin bulte malee warri nama dhiituu tana inni suuta si dhahe iyyuu warri nama dhiituu tana numa qabani guutumatti. Ani bas Saayidii qofaa miti. Wanni sun numa jirti bakka feetee odoo jiraatte, ka barsiisaa fedhee, barataa fedhee, doktora fedhee taatu, uummata keenya keessaa luqqaane nama tumuuni. Abbaa feete haa taatu, nama tumuun keessaa luqqaane. Tumuu dhiisuun tun keessaa luqqaane, nama tumuun keessuma jirti. Immoo afaan baduun gaarii miti dubartiin naamusa godhatu. Naamusa godhadhu ayyuu. Hayi. Wallahi mushkila. Mushkilaa fiddi atiin tun. Mushkilatu kabiir. Mushkilaa xiqqoollee yoo miti wallahi. Akkasi. Hayyuu irraa waa inni hubattan jedhee yaadaan warri ganaallee jaarsa namaa heddan yoo naamusa godhattan malee xalxal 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 jettanii jennaan jaarsi akkanuma jechuudha. Maaliif gaafa ati kabajjaa godhatte namnis hundi si kabajjaa, jaarsi ati itti heerumtes kabajjaa siif godha. Akkas jechuu. Kan itti heerumtes yoo ati naamusa qabaattee haala gaarii qabaattee jette haala gaarii si simata.